bulchaan godina bunnoo beddellee fi kaabinoonni godinichaa tarkaanfii gootichi waraanni bilisummaa Oromoo onoota godinichaa keessatti fudhachaa jiruun sodaa keessa galanii hojii gadhiisanii gara godina Jimmaatti baqataa jiraachuun beekame. Kaabinoonni murna balcaganaa waraanni bilisummaa Oromoo badeera. Gariin ajjeesnee kaamboojinee fi kan hafees gara biyyoota ollaatti baqatanii jiru. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo sadarkaa impaayireettiif yaaddessaa ta'uu irra hin jiru jechuun paarlaamaa fi miidiyaa isaanii irratti dubbachaa turan soba ta'uun hojii gadhiisanii dheessaa jiru. Tibba kana tarkaanfii irree fi gaachan uummata Oromoo WBO'n onoota godina Bunnoo Beddellee to'achuun fudhataa jiruun rifachuun akkasumas humnoomuu fi heddummaachuu gooticha waraana bilisummaa Oromoo hubachuun bulchaan godina Bunnoo Beddellee dhimmi nageenyaa fi kaabinoonni cuftu hojii gadhiisuun gara godina Jimmaa magaalaa Jimmaatti baqachuu isaanii jiraattotni godina Bunnoo Beddellee arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Akka jiraattota godina Bunnoo Beddellee arraatni biyyoolessa Oromiyaa dubbise tokko tokko jedhanitti caasaan murna balcaganaa gandoota baadiyyaa irraa eegalee hanga bulchiinsa godinaatti diigamee jiraachuu fi uummatni godinichaa kanneen aanotaa fi gandoota keessa jiran gooticha waraana bilisummaa Oromoo jala hiriiruun mirga abbaa biyyummaa isaanii mirkaneeffachuuf tokkummaan falmaa waan jiraniif obootti dabalatee tokkoomuun uummatichaa sodaachisee baqaaf akka isaan dirqisiise dabaluun ibsaniiru. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa lola cimaa aanaalee Amboo, Ilfataa fi Cobeetti waraana mootummaa waliin gaggeessaa tureen injifannoo boonsaa gonfachuun ibsame. Odeessi keessoo waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessarraa raadiyoon Dirree Shaggar dhaqqabee akka agarsiisutti lolawwan ciccimoo fulbaana 18 bara 2022 waraana mootummaa bilxiginnaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti godina Shawaa Lixaa aanaalee akka Amboo, Ilfataa fi Cobii keessatti gaggeeffamaa turaniin waraanni bilisummaa Oromoo olaantummaa guddaa gonfachuu mirkaneessee jira. Odeessi keenya akka ibsutti lolli kun aanaa Ambootti cibraa jaagamaa badhaaneen aanaa Ilfataatti cibraa migira bakkee fi aanaa Cobeetti cibraa irbuu shinnigaatiin gaggeeffamu himee aanaalee sadanuu keessatti waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo olaanaa yeroo kamuu caalaa mooraa mootummaa bilxiginnaatti yaaddoo uumee gonfachuu addeesseera. Lola cimaa aanaa Amboo keessatti gaggeeffameen gandoota akka ganda Xulee, Dikii fi Qullit keessatti taasifameen waraana mootummaarraa loltoonni hedduun ajjeefamuu fi madaa'uu ibsee dilbata ganamaan waraana mootummaa magaalaa Amboorraa gara ganda Xuleetti imalaa turan irratti bakka addaa Tulluu Warqee jedhamutti haxxee hidhuun waraana mootummaa hedduu faayidaan ala taasisuu ifoomse. Dabalataanis guyyuma kana waraana mootummaa ganda Dikii fi Qulliit buufatee jiraachaa turetti marsuun haleelee gandoota lamaan keessaa guutummaatti baasuu eereera. Waraana mootummaa ganda Dikii keessaa dheessee gara ganda Xuleetti imalaa ture irratti iddoo addaa Ulaa Kurphee jedhamutti haxxee hidhuun akka hin taane isa taasisullee addeessee jira. Bifuma walfakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo cimraan migira bakkee aanaa Ilfataa gandoota akka ganda Simboo, Cittuu, Ambaltaa, Godee fi Gicheetti tarkaaffii obboroo irraa eegalee waraana mootummaa irratti fudhateen loltoota mootummaa hedduu lubbuun galaafatee hedduu madeessuu himeera. Guyyuma kana cibraan irbuu shinnigaa lola cimaa magaalaa Cobii qarqaratti taasise irratti olaantummaa isaa agarsiisuun eerameera. Waraanni mootummaa magaalaa Cobii keessatti marfamuu gaafa hubatu manneen jiraattota irratti yaa'uun fageenyarraa dishqaa dhukaasaa turuu kan ibsu maddi kun magaalaa keessatti hawaasa nagaa garmalee miidhaa turuus eereera. Meeshaaleen waraanaa kanneen akka qawwee Turkiishan BKM1, AKM15, rasaasa AKM saanduqa tokko kan BKM rasaasa 3000 fi hidhannoo waraanaa hedduu loltoota mootummaarraa akka booji'aman himee lolawwan ciccimoo bakkoota hundatti gaggeeffaman kunniin mootummaa bilxiginnaarra kisaaraa guddaan ga'uu mirkaneesseera. Lola fulbaana 18 bara 2022 waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessaa fi waraana mootummaa gidduutti godhame kanaan loltoonni mootummaa 112 ajjeefamuu fi kanneen 134 ta'an immoo madaa'uun kisaaraan guddaan mootummaa bilxiginnaarra ga'uun ibsameera. Godina Gujii Baa aanaa Gumii Eeldalloo ganda Malkaa Gubaatti waraanni mootummaa uummata nagaa hongee cimaadhaan cinqamaa jiru hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdan jechuun adamsee hidhaa fi ajjeesaa akkasumas sirna awwaalcharraa dhorkaa akka jiru himame. Maddeen bakkasii yaada gidduu kana raadiyoonii Dirree Shaggariif qoodaniin lola hidhattoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa tureen hidhattoonni mootummaa aanaa Gumii Eeldalloo ganda Malkaa Gubaa gadhiisanii turuu isaanii yaadachiisuun
humna jabeeffatanii gandichatti deebi'uun sababa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdan jedhuun uummata nagaa adamsanii ajjeesaa fi hidhaa akka jiran himan. Qoodin Gujii aanaa Gumeelda Loobantii Malkaa Gubaatii naannoon kunni naannoo duraanii waraanni mootummaa kunneen keessaa ka'ee ture. Eegi ammoo waraanni mootummaa kun deebi'e uummatni naannoo sun jiru muruun adamsamaa jira. Akkasuma namni qaama mootummaa kanaan ajjeefamaa gatamaa reeffisa walamuu dadhabbeeffamaaf jira. Bishaan tokkummaa aga reeffisa hin awwaalin geessanii torbelan jira. Gandi akkana fiduu jiranii kun gandi malkaa gubaadhaan san uummatni sun muluun isaa hidha jira. Magaalaadhaan keessatti bakka muluutti adamsamaa kaan bakka baadiyyaan jiru toorisa keessa adamsamaa yoo ammoo namni isa dhumaaf dhuudhee gaafachuu hin danda'u nam kanaaf gadduu hin dandeettu gaddinaan illee jeesanii. Namoota hidhattoota mootummaa bilxiginnaan namoonni hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdan jedhamuun aanaa Gumeel Dalloo ganda malkaa gubaa keessatti ajjeefaman kanneen akka Biqilaa Guyyoo Gollichaa, Jaatanii Waariyoo Jiidhaa fi Shooba Galgaloo Haroo sirna awwaalchaa akka dhorkaman eeranii kanneen achi buuteen isaanii dhabamillee hedduu ta'uu ibsan. Asiin dur ijjeessanii mucaan tokko haga ammaatti hin awwaalatiin naannoo torbee lamaati. Biqila Guyyoo Gollichaa fayyadan haga ammaatti torbee lama reenfisa sun akka hin awwaalallee nam dhoowwan achumaan ijjeessanii hafee jira. Wanni kun waanuma itti deemu jiraati. Wanni furmaati tokko inni nama godhu jiru jechuudha. Ka torbee lamaan dura ijjeessanii biqila Guyyoo Gollichaa fayyadamu jira. Ka ammoo dheengatti ijjeessame Shooba Galgaloo Harootii fi Jaatanii Waariyoo Diida fayyadanii dheengatti ijjeeffamanii haga ammaatti achuun jiran fakkaata reenfisaanii. Fulbaana 17 bara 2022 namoota lama horiin jalaa badee barbaachaa turanii gara mana isaanii galaa turan waraana bilisummaa Oromootiif nyaata geessitanii dhufaa jirtan jechuun aanaa Gumeel Dalloo ganda malkaa gubaatti ajjeesuu ifoomsan. Horiin irra badee horii kan barbaadatu deemanii gaafi isaanii halkaniirra isa barbaadu horii bulanii horii suni bineensi jala nyaatee horii kan argatanii gaafi isaan deebi'anii nam hallamaanii shanee bira deebitanii shaniif sagalee geessu deemtanii jedhanii lubbu isaanii lamaan isaaniitu fixanii reenfi isaaniillee maatiin suni awwaalachuu osoo hin danda'in kalee ga'ee jira. Saatii arra tanaan bilbilii naannoo suni hin hojjetu neetoorkiin hin jiru. Haga ammaatti awwaalaniif awwaalamuu dhabuu isaanii addin baafanne uummatni sun tokkollee waan tokko maaf nurra jeeftanii maaf ta'ee sababa tokkollee gaafachuu hin danda'anii waan akkanaa deemaa jira. Uummanni Gujii rakkoo nageenyaa fi hongee isa mudate maddiitti qaala'insa jireenyaatiif saaxilamuu kan dubbatan namni kun beeladoonni hongee rukutamuun wal qabatee gatii baasuu kan hin dandeenye ta'uu ibsuun beeladoota isaa gurgurachuuf gara magaalaa wayita deemutti qarata humnaa olii dirqiidhaan akka kanfaluu taasifamuu eeran. Horiin isa immoo xiqqaan inni qabu gabaa isaan fidan gabayaan baasuu fi birriin bituu fi asuma deebi'ee horii kan ka'u inni gabaa dhabe karaati isaa naannoo birrii 200 deemsa'ii tokko. Uummati kun uummata midhaan waan bitatuun dhabe shaayii naannoo kun asitama kiiloon tokko naannoo 150 deeme. Midhaan tokko bitachuu hin danda'u shaayii tokko bitachuu hin danda'u zayitii tokko bitachuu hin danda'anii wanni ati fidatte gabayaa si hin qabdu mootummaan kan irratti ilaalcha tokko si hin qabu yoo horiin ati fiddeef sun ammoo gabayaa dhabe haga naannoo isaa 10 tokko gabayaa si duraan banan karaa kan faliis hin jedhan horii gabayaa dhabe haga naannoo isaa 10 tokko uummati dhaabachaa jira yoo malkanaa'ee furuma galuuf bira deeman malee horii kan gadi hin baasanii fi uummati wanni gamoon keessiin furmaati buruuf jiran hin jiru wanti muluun akkuma duraa jira wanni jijjiirame tokko hin jiru dootii ammoo dabalaa jirti. Miidiyaaleen Oromoo gara hawaasa rakkoo uumamaa fi namtolcheen dararamaa jiru kanaatti fuula deebifachuun gidiraa fi gadadoo uummatichaa hawaasa idil-addunyaan ga'u akka qabaniif waamicha kan godhan namni yaada isaanii raadiyoon dirree shaggariif kennan kun uummanni Oromoo cufti rakkoo hawaasni Gujii keessa jiru hubachuun deeggarsa gama hundaan taasisaa turan akka itti fufan gaafatan. Kaan inni miidiyaan Oromoon qabdu rakkin nu gahee jirtan namni nu odeeffachuu jiru hin jiru namni nu qorqorachuu jiru hin jiru. Miidiyaan Oromooleen akka garfee fuuldeeffattanii rakkin kee jirtana addunyaa garfeettanii Oromoo guutuu jiraan nu geettanidha. Kaan inni uummati Oromoo ka jiruleen bur keessan garkeen deebisaa waan nu kee jiru nu dhagaha. Rakkin nu kee jirtanaaf sagalee nu ta'a. Akka rakkin keen kana furmaatii argamu uummati Oromoo cufa garkeen akka gurdeeffattanii nu dhageettanii waan kanaa furmaatu nu gootanii rakkin kan furmaatu waliin barbaannu jechuu barbaada. Uummanni Gujii rakkoo gama siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa isa mudate maddiitti rakkoo uumamaatiin garmalee rakkachaa jiraachuu kan dhugoomsan namni kun daandiin Muyyalee fi Nageellee Booranaa wal quunnamsiisuu cufamuun walqabatee
midan guddan ummata raga jiraachu himon rakko kana keessa ammo bawuuf ummanni oromo deeggarsa barbaachisu akka taasisuuf gaafatan. Ammo ummati keenya kun ammoo miidhaa hedduu qaba. Gam siyaasaatiin miidhame jira. Dinagdee karaan tokko ittiin baasisu karaan deengadda mooyyaalee fi asnagdeellee boorana kan wal quunnamsiisu ture. Kunillee cufamina fakkaatan makiinaan deemaa hin jiru. Kanaafuu bakka ummati keenya kun rakkoo baay'ee qaba. Rakkin kanaaf ammoo waan biraan qabnu ummata oromooti. Ummata oromoo waan kana fuulluddeeffatanii nu gargaartanidha. Isaanillee yeroo hedduu akkam bilbisee nu gaafachuu keessanii fi maqa uummata kunoo magaalaa Nageellee Booranaa jirkanaa uummata Booranaa kaganaa dhumachuu jirkanaanii guddoo galatoomatanii jedha akkanum deebi'aa nu gaafadha rakkin kennu dhagaa oromoo nu oromoo fi addunyaa uummata nu dhageessu.